abbaan koo maal jedhanii biyya kana saba tokkoof amantaa tokkoof eenyu kenne Oromootu kenne. Oromootu kenne abbaa koo. Oromootu waa hunda kan koomiteedha. Adwaa kan koomiti. Itoophiyaa kan koomiti. Oromootu kenne abbaa biyyummaasaa. Meekanii yeroo adwaa hadhiisnu hin turre waan ta'eef baay'een keessan waraana Itoophiyaaf Sumaalee gidduu adeemsifame. Baay'een keessan hin dhageenye hin beektanii Oromoo hin duune achi keessa. Isa kana isaan kaasaa jiru bara dargii waraan dargiin gochaa ba'e Oromoo hin duune lafee ijoollee keenya achi jiru ganaa jirra nuti. Kan duraa immoo hadhiisnu bara mootummaan Itoophiyaa fi mootummaan Eertiraa waraananii Anuur Maadheera. Oromoo meeqa taafeeti achitti? Waraana dheengaddaa isa dheengaddaa kan meeqa tafe? Hin deemnaa hin duunaa injifannoo hin dhufaa injifannoon kan koomiti jennee abbaatti barbaaddan. Malee hirmaannaa keenya malee qonna duwwaa miti. Waraanni biyya kanaa waraanamees injifannoo argamees hin beeku. Garuu abbaa biraatti laannee nuti keenyaa miti jenna. Adwaan Gabayyoon kan du'e Adwaa irratti gaafa injifannoo sana du'e Gabayyoon kan waraana Itoophiyaa gaggeessu Gabayyoodha. Gabayyoo Gurmuu namicha waraana gaggeessaa deemee aarsaa ta'ee injifannoo fide kan koomite inni abbaa biraatti barbaaddan. Beettu biyya keenyatti